Sitti namnee wayi mee an eenyuun namaan irraa gabbee jee kana garagalee si haa laalu. Laakiin nama na arrabsina. Walaa Sayfuullee na arrabsina. Walaa Durriillee na arrabsina. Ee ati. Sayfuun sirrii siin jee. Sirri siin jee. Ati jechuun nama eerumeef si tokko eerumtee jirta haati. Namni mana dhalaa galee mana dhalaa jiru eerumtee jirta bar maal siin jedhan. Seen nama maal seen na dhayite siin jedhu dhuga siin Kun na jee. kaafachiisa naan jette. Maal inni si kaafachiisa? Durriidha isa san. Durri. Ni mul'ata kun. Durrii xaasaa. Durrii boombaa. Ish. Ay seefuu zanuwaa. Zeefuu ajaa'aa. Sharmuuttota akka waliin siif Seefuu. Takkaa jaalatee hin beeku dhiisi Yoon nurraa nu si- arrabsu. yoon jecha kana siin Silaa deebisu, jaalala yoon jecha kana beeke siin nama kafalin- jaalalaa silaa beeke Yoon jecha nama sin- arrabsa. Yoon Takka jecha nurraa san siin dhiisi kafalin san nurraa yaa dhiisi. Yoon an jecha san siin kafalin. Gantuma durri. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota duniyaa toob jirra jirtu isin jecha jirra baga jiraattan bagoolumaanuu jiraanne isiniin ja'a salaamtaan tiyya ta'onnee irraa kaatee barattee bikka jirtutti isin haa dhaqqabdu isiniin jaaladha isiniin kabajaa warreen biyya keessa jiranii fi warreen biyya alaa jirtan hundi keessanuu naga qabdanii asumaan gasseenaa. yuutubii duniyaa tub kajuu kana subscribe share like godhaa laayikiinis akka nama hunda bira geessu Sabiskiraayibiinis gizee isin bira geessa viidiyoo tiyya akka agartanii ilaaltanii daawwattan laayikiin ammoo ni beeytan akkasumatti sheeriis godhaa. Duniyaan ammoo maal jechuu deemti? Reefu viidiyoo murtee jirti ammoo maal jechuu deemti jechuun keessan oolu ammumaan viidiyoo micciirii fi viidiyoo abdii faan maran arke hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya warri abdii ni dhukkubu warri abdii ni dhukkubeettan abdii hin dhukkubu. Abdi hin dhukkubu. Namni dhukkubu yeroo jaalala mattaluu fi yeroo harakaata mattalu takka hin qabu daawwattoota kiyya. Yoon an kalaxarra jiraadhees yoon itti dabrees duniyaa kalaxarra jirtaa dhugumaan kun gurbaan kun waatti godhamee ja'aati yaada ichi jala kaayan ja'a. Intalti ammoo deemaa ifiin na dhufeetti. Duniyaa nuti firraa dhorkina duniyaa firraa dhorkina qotaa seeyfuutii fi qotaa durriitii fi jedhaniiti durrii fi seeyfuu fi nu sadeen nu sadeen keenyaa arra baanaa godhan na dhagaye tokkoffaa irratti fincaan durriin irraan ka'e hin geessanii durriin nama kabajaa qabu nama kaayoo qabu akkasumatti seeyfuulleen mush laqlaqqee laqlaqqee akka keessanitti hulayyu seentuu baalagee sharmuuxaa miti. Ijoolleen irra isin maqaa asirra dhoytan tun isinirra jirtanii akkasumatti nallee kayi xurii miila kiyyaa hin geessan guutuun keessanuu. Walaa micciirii walaa tiyyaa manyaa if jalaa baddisanii walaa kiyyaa manaama sanillee manaama if hin argin abbaa ilmaanitti if hin beekne akka harakaata ijoollee zamanaatti akka ijoollee daa'imaatti masara sitti hidhatee harakaata godha harakaata kana tamaa silaa Gaafa gaafa gaafni harakaata kana gootu ni dabree ati abbaa ilmaanii ta'us if irraanfattee laakiin ati namaa namni waa si godhe hin jiru baalagummaas jira baalagee akka taate namni sin beekne hin jiru ati baalageedha sanii fi naashidaan baalageen akka ta'e tas bira teessee afaan nabbantu saniis fincaan duniyaan raakaa ta'e hungeessu bocoltittiin bocolli fuulan dhiqatin duniyaa duniyaa itti seeyfu itti seeyfuu seeyfuun yoo fuudha fedhe tasii olii fuudhaan seeyfuun yoo fuudha fedhe tasii olii fuudha. Fuudha dhabaaf taa'u jira. Fuudha dhabaaf taa'u jira. Bocola takka ta'isanii takka ta'ee tana faa jala akka abdii kana deddeemuu irra akkana taa'u kanaarra jira. Ha? Ati taa dubra ifiin jettee maqaadhaaf maqaa dubrummaa qabattee abbaa ilmaan sadii jala deemtu takka ta'eeti tana faarra tamaam eerummaa fi fuudhummaan waa nama raafuu haa bocoltitti sifaa jala deddeemuu irra walaa micciir atoo duniyaa ati waan kutteen kuttee jirta obboleessa kiyyaan. Ha? Duraanuu zamana ammaan tanaa namuma namni tuffatuun nama arrabsa. Fincaan duniyaan irraa kaatee hin geessan guutuun keessanuu nama dhugaa isinitti himuu dhabdanii. Bocola bocolaa bocola namaan jaa. Isinii bocolaawu. Walaa abdii walaa sii maraatummaa takka hin qabu namni waatti godhees hin jiru. Wasaktichi ifii fi beera jala deddeema. Dubra haarra ta duniyaa irra xiqqoo argatte. Dalagaa ta'e dalagaa sini qabaa dalagaa sii dhiise mee siin namaati. Rabbi nama si godheeti dalagaan hin dalageettu san bootaa dalagaa san dhaggiti ana laaltaa hoggaa san duniyaa akkam akka taate ni beeyta. Ha maraatummaa tiyya san garteemi hojiin si garsiisa bocola quduraa. Siitutu akkaanan si arrabsuu fi akkaanan si tuquuf siin na godhe naman tuttuqin. Tanneen bocola tanaa hojii tatteessee nu arrabsi nuti. Ummata bocola ummata bocola fuulan dhiqatin kanaa hojii teessee nu arrabsin atilleen bocola akka isaaniiti. Bocola akka isaanii intala haadha sabboontuu ciincasuuf taati. Intala eddaa miciyyoo hin qabne durumti namni hundi barbaadee haati sabboontuu barbaaddee waan ta'eef si ukkaamsee taa'u ni jira. Way aruuza godhata. Mee aruuzaa mitiiti. Aruuzaa mitiiti. Mee guyya takka rabbiin nama isin godheeti yaa ummata dhukkuba dhukkuba ummata dhukkubaa yaa fakkaattan isin hundinuu yaa dhukkuba mee Aruuza godhachuu mitiiti. Intalaadha sabboontuutumaa fi tiyyaa laqlaqaa deemtuun tan laqlaqaa afaan dheerata deemtuun san gartami guyyaa takka guyyaa takka as baasaati karumarra hojii. Yoo nan akkanatti isin kitifee isin hin fixin, waliyyoon fuula keessan gidaara wayitti isin garagalchin. Nan beektan duniyaa akkam taate, duniyaa akka taate, duniyaa akkam akka taate nan beektan. Yaa bocola hunda, ummata bocola fuulan dhiqatin, an sodaata isanii nama isin jalaa gajjuu arra akkanumaanuu kaniin haadha ilmaan meeqaa fincaan duniyaan irraa kayaatin geessan, ummata bocola fuulan dhiqatin. Haa? Duniyaa nuti jaalalaa ayyaana jaalalti dirqiin nama if jaalachiisan jaalalaa mi bar. Teetun jaalattee yaaddameet jaalalti dirqiin nama if jaalachiisan yookaan dirqiin nama if bira galchan jaalalaa miti, yaa bocoltitti. Jaalalamaa akka keetiin laallatin. Akka keetiin laallalin duniyaan jaalatte wallaalteeti na fide. Yaa manaamtitti na jaalateeti naa gororee, naaf boohee, naaf imimmaan buusee. Tamaam, amma tamee guutuun hojii jiraachuu jira. Tamaam, manaamticha akka keetii yoo feete kana fuudhiitii sammuurra dhoodhu. Abdiin irraa gabbee jee yoon akkana xiqqishoo takka qishjee. Laakiin gaafa maqaa kiyya xuyxallaan yaatii yaa gaafati maqaa kiyya xuyxe yoo nan akkanatti ibidda fuula keetis hin naqin, ani duniyaa miti. Duniyaa akkam akka taate nan beektu ati. Sii mitiiti, dhalaan sirra dhalaatu takkaa kilmaa takka na jala deebistee hin beektu, bocoltitti. Si tadheen gadda miidiyaa sanarra dhuftee dhiisiti. Dhalaan si oliitu takkaa jecha takka na jala deebistee hin beektu. Afaan qabattee ija guduunfattee hundinuu asii baafatte ture. Siin baafachiisaa miidiyaa kanarraa isin galchaa mi siin galcha. Siin galcha. Nuti miidiyaa kanarra nu naaseenaa nun dubbatinaa. Seefuu fi duniyaan miidiyaa kana gubba dubbachuudhaaf ni toltanii kaawwe. Nama bar dubbiin tolu, nama dubbachuudhaaf tolu dubbatanii bar. Isin dubbachuuf toltamu, harkaaf toltan, ummata harkaama. Ummata harkaama walaa sii walaa micciirii hundi abdillee isinittillee kaasi. Kana baay'ee maayyibii sammuun isaa cufaa kana dhoon akka wanni kaagaran qabne hundi olumaa gaxooftu. Haa? Kanaan nama jee dubbata. Isa kanaa jechaan dubbadhaa, kana xiqqaataa bikkayyuu na xiqqeesse. Xiqqaataa bikkayyuu na xiqqeesse. Kanaa jechaan dubbadhaan. Seefuu, seefuu jettanii seefuus maqaa isaan kaasina. Seefuu jechuun bar akka nama tokko naa dhimmameeti, ha, hiyyaa rimmaa kanaaf. Dhimmamee bar naa dhimmameeti akkamitti har'a saayimni kiyya kuni qabama jee qabaa san keessaa na wajjin isa baasee har'a seefuun sayyoo fedhe biratti haa galu. Yaa eessaa dhufte? Ati kafana kee shakkaa deemta duraanuu. Kafana kee shakkaa deemta. Waswaasa. Duniyaan akka keetti dhiira jala hin deddeemtu bar. Duniyaan akka keetitti hulaa taaniif taan hin seentu bar. Duniyaan akka keetitti hulayyuun seentu bar. Ilmaan narra dhiisee kute yookaan dhala dhiisee deemte, dhalaa jala deemette, ilmaan kee ganneexee shaararra hin deemtu bar. Ani dhilloo miti bar, dhillicha. Sinna sii tokkaan si arrabsuu fi akka waan sin jiru na godhe. Micciir, atis duniyaa akkam akka taate na beekte. Yoon an sirraan kafalin, yoon asirraan kafalin, maal ati sabboontuu fuutaa miti. Yoo ati sabboontuu kana cincaasuufte tooyyi na tufadhu. Sabboontuu fuutaa kaasitti namni ani sabboontuun fuudhuu deema, abdiis fuudhuuf deema. Aruuza tokko, aruuza maal godhatan? Uummata bocola akka keessanii kana aruuza godhata. Aruuza maal godhatan isin? Atis ta fuutee wakkatti wallaalte, kunis ka fuudhee wakkatti wallaalee akka firraa dhabdanii yaa'u jirtan, uummata akka firraa dhabe. Dhalummaan isin jala deddeemtuu bocola akka teessaniiti bar, bocola akka teessanii ta fuulan dhiqatin garteemi sani malee eenyu isin heerumu? Eenyu isin heerumu? Miciyyoon haadha sabboontu jechuun silleen heerumtu si. Ati immoo akka itti bira galchite, akka itti bira galchite, akka bira itti bira fidde ni himta. Walaa sihi walaa saartuudha, yaanni keessan tokko wahuma waan kana daleeydanii wajjiin aruuza godhan. Mee isinii namaati, nama isiniin jaaniiti, isin dhugaan rijaalaati, mee guyya tokko aruuza godhachuu dhiisaati wal qabadhaatuma shaaraarra yaa. Yoon anasiitii kana fuulatti isin naqee fuula keessan isin jijjiirin, mushinaaffaa odoo hin ta'in, mushinaaffaa odoo hin ta'in, arraba intalti sarree funa arrabsetii yaan bocaltittiin fuula hin dhiqatin san garteemi arraba isin na arrabse san irraa hin kafaluu ta'a. Nadhoon nadhoo jitaa'ee, nadhoon nadhoo jitaa'eeti na arrabsa. Ana duniyaa akkam taate? Duniyaan tooma akkana imimmaan dhaqraq jechuuf turte san tabiraatiin obboleessa kiyya. Duniyaa jechuun tooma imimmaan buusuufi turte, isii malee nama takkaan agarree, isii malee naan dhalannette. Duniyaan biraan inni dhufteerra yookaan ni qayyaramte. Haa? Ol teessee niin fuudhaati. Ilmaan kiyyaa sirraa hin fuudha. Ilmaan kiyya obboleessa kiyya. Deddeemtu irraan dhallee bar. Deddeemtu irraan dhallee bar, intala shanyii beekan ta'a. Haa? Tateessu mul'attu, ta dhaabbattu mul'attu irraa dhattee bar, bocola siif intala sanittiin ilmaan kiyya kannaan. Siif intala bocoltitti akka ta'e sanittiin ilmaan kiyya kannaa, ilmaan kiyya inumaatu isin harkaan qabattanii. Niin jiraa baran. Niin jiraa bar, wasa kawee akkati if wallaaltee deddeemtu sanitti ani if wallaalee baran, sammuun tiina daleeyti. Sammuun teessi dalaguu dhaabdee jirteeti, sammuun shabakaan sammuu teetii dalaguu dhaabee jira. Namni shabakaan isaa sammuu dalagu jaartii nama biraa bira dhaqee, dhiira biraa yookaan nadhoo gaabaa bira deemee, nadhoo baalagee bira deemee jaartii fi narrabsu. Tamaam, sanumaafuu jecha isin reefu jettan san, duniyaa duniyaa. Duniyaa duniyaa tana gaa'ii duraanuu ciisa dhabdeefi. Duniyaaf akka ciisa dhabde siin beeka. Micciir duniyaaf ciisa dhabde. Duniyaan moo jaartii maanaan ta'iniif santuu ciisa si dhorke. Kiyyaa michii. An waan akka ta'e satiin akkanatti ol gora galee titichaa fuula duraan kaasu isin tuffadheetiin baran isin tuffadhee kopheettiin isin laalee bar kopheetii ta miilarraa innaa tuffiin isin tuffadhee walaa saartuu natti qubna garii itti gootee akkanatti ol baatee dubbatuunillee akka namaatti namaa mitii bar dura if ta'e jin if ta'e nama ta'e ol ba'iitii maqaa duniyaa kaasii jin mush duniyaa tuttuquu ishii ishee ifiijii na dhugii jejan dhadhaan ifiifiin du'aa qabaa. Siifiin du'aa qabaa jeemu maal jedha sanumaafuu kabajaan haa hanqa abbaan eeggatee tolti isin kabajaaf irraa fuutan taanaan wallaahi mush seeyfuu mush durrii fincaan isaan irraa kanuun geessu tanneen wayii akka keessanitti hulayyu seenti haa hulayyu seentu barka haqa haqaarra dubbatanii sharmuuxummaan durriin siin jee waan dhugaati. Sharmuuxummaa durrii maal naan jaame sharmuuxummaa durrii waan dhugaa siin jee waan ati itti hirtu siin jee gizee hunda beeruma jala deemta dhalaa taanii fi taan jala waan akka qabaa jala illee silaa deemta illee sin aarsin. Ha fuudha yoo feete haa namni yoo niin fuudha jee bar fuudha irratti dhimmatee jaartii dhugumatti niin fuudha jee inaa daamti niin fuudha jee deem obboleessa kiyya dhala arabaa faa fuudha haa. Dhala arabaa faa as garagalii fuudhi. Mush haa ta duniyaa faa caaltu ta duniyaa faa caaltu barbaaddadhu fuudhi. Amma dubrettee akka dubratti namni dubrumma irraa fudhachuu deemtaa saartu aruuza wajji gorannaati. Mee aruuza goradhuutii magaalaa an keessa jiru keessatti dhugumatti kanatti guyyaa ati aruuza godhatte akkasittiin xumaashaa qaqaqaqaqaa si godha akkam. Rijaalate hoggaasan. Hoggaasanii duniyaa akkam akka taate duraanuu na beektaa sin garsiisa lamadallee deebi'ee. Ati silaa duniyaan hin aarsa yookaan immoo duniyaan aarsa. Ani bar si dhiisee tuffadhee si dhiiseetiin jira bar. An jaarsa duniyaa naan jechuu tamaam akkattiin fiqqaanfachuu jiran. Namni kun jaarsa duniyaati naan jechuu ifittiin qaanfachuu jira. Na salphiftee na qaanfattee kana hin geenyee fi kana gahee na tuffachiistee jirtaa bar ati. Na tuffachiistee jirtaa. Arra akkaan itti ol bee miidiyaa kana gubbatti dubbadhu hin qabu bar. Ol baatee dhalaa taanii hojii taanii wajjin tanaa wajjin tanaan fadha tanaan fuudhuu deema. A'uuz billaa mina sheexaan hasbuun siiriin si godhamte takka hin jirtu obboleessa kiyya. Wanni siirii jedhan takka hin jirtu. Wannummaan siirii jedhan takka hin jirtu baalagummaa teessi oofu jira nadhoo jala. Baalagummaa teessi oofu jira. Gaafa na dhalaan si bira teessee gaafa dhalaan si bira teessee jecha takka naan jette haa fuulli kiyya na gubatee bichaa beeki. Duniyaan narraa daleeydee bichaa beeki walaa sii tiyyaa machaa manyaa si wajjiin teessee maqaa duniyaa dhoytu sanii tamaam isinirraa hin dalaguu taam isinirraa hin dalaguu taam. Duniyaa duniyaa fincaan duniyaan irraa kaata geessanii hundi keessanuu gizee ol baatanii maqaa duniyaa dhoytan kan namni nuu nu koflaa namni maal nuun jaajaame haa gizee maqaa duniyaa dhoytan san mush isin sodaadheetii miti an. Isin sodaadheetii miti. Ilmaan kiyya ulaa itti qollofadhee dalagaa isin godhadhee isin jala deemee bikka isin jirtu godee isin jirtu isin baasee haa fincaan isin irratti isin fincaansisu wallaalle. Bas isin tuffadheetiin dhiise akka gartee ani isin sii kana malee ijaa gurra hin qabne akka sii ta sii kana malee dhiirtii addunyaa tanarra hin jirre gurra tamaam gurra sitti hin godhu jeetiin si dhiise. Hanqamma duraa gurra si godhee gurra si godhee gee jira haa tana booda waan naa gadi waan na geenye hunda gaafa jala deemtee hunda salphifteetiin irraa dhiisime. Aruuza akkaan an godhuufi inaada duniyaatiif yaa duniyaa yoo akka ati laal akkana shirr jettee laal qac lafa jettutti an abdii aruuzan goone ani an dhugumaaniin micciirii miti.